Tantirtu naga kistani baga nagaan uftani gara chanali ko iga harra kano jannu French Toasti kana kan argitani oveni kisa gashine akamita kabishe sinun a ga jel kaba gara jiru kusati tunde mundur sagaru warra jel kaba uftani o chiratani subscribe akka gotani kaba jansin inga fatta ega wanta nabar wachisu akka argitani ti asiti kop esel eser aga kan nabar wachisu muzi kamba e bilshate sadi nabar wachisa sadi fayyadama kan baay'ee bishaatetu ta'e gaariidha akkasumas qarafaa daakuu qarafaan na barbaachisaa garabraammo zayitii kokkonaatii na barbaachisaa vanilla extract na barbaachisaa akkasumas annan almondii na barbaachisaa akkasumas immoo walnuts egaa kuni sanyii ocholoniiti sanyii loozaati egaa isan qabdanii taanaan loozii qabdanii fayyadamuu hin dandeessu akkasumas daabboo akkasii isa afaan ingiliziitiin french baguette jedhamu isan fayyadamaa isan qabdanii taanaan immoo daabboo gogee mana keessa yoo qabaattanii isa fayyadamuu hin dandeessu egaa akkas murmureetanii nan qopheessaa. Egaa kana saahanirran godha isa booddee muuzii koommoo akkas fidee dhufee aannanii almondii ittan naqaa aannan almondii hin argattanii taanaan immoo aannanii ajjaa aannan ruuzii aannan masaa'ayyuu godhachuu hin dandeessu egaa kuni nama aannanii hin dhugnee fi nama hanqaaquu yookiin killee nyaannedhaa fi kan qophaa'udha garuu isin nyaattu taanaanii aannan itti naqachuu hin dandeessu jechuudha ammasa nandaakaa akkuma sirriitti akka naabullaa'u nandaakaa. Isa booddee saahaniitti nan galagashaa. Isa booddee cornstarch fal'aana isa guddaa lamatti naqaa fal'aana shorbaa akka furdiisuudhaa fi akkana jalaan qallanne hin furdiisa egaa kana akka wal qabatu naa godhaa kanaafidha daakuu boqqolloodhaa kun egaa cornstarchiin daakuu boqqolloodhaa fal'aana. Shorbaa lamatti naqee isa booddee immoo aannan almondii xinnooshee ittan dabalee isa booddee fal'aana shorbaa yookiin fal'aana isa guddaa daakuu qarafaa ittan naqaa akka argitanitti isa ittan naqaa. Isa booddee immoo vanilla extract isas fal'aana shorbaa ittan naqaa.
isa booddee sirriitti waliin makaa. Egaa sila gaa kan daabboo isa French baguette kan hin fayyadame wanti kun wanta nuun qopheessine kun xinnoo ishee hinjii isaa daabboo dhaqeejii isaannaa dhaqee akka baay'ee laafaa akka nu jalaan taane itu daabboo gogee fayyadame gaariidha. Fayyadamne gaariidha. Kanaafidha egaa French baguette kan hin fayyadame. French baguette immoo qabdanii taanaanii manuma keessanitti daabboo mansa qabdanii ala keessanii si'a goguu itti fayyadamuu hin dandeessu jechuudha. Isa booddee egaa daabboo isa sila mormoree saahan irra godheera siniin jedheera. Kun akka argitanitti saahan irra godheera. Jalaan immoo egaa kin zayitii dibaa yookiin dhadhaa dibaa akka sini jalaan qabanne isa irratti egaa daabboo gootu. Isa daabboo irratti immoo isa amma muuziin qopheessee isarran godhe. Egaa akkas godheetanii firiijii keessa nan bushaa. Ituun toshiin dura maalii fi akka wanta hojjenne isa muuziidha hojjenne isa hojjenne isa makaa sana daabboon akka xuuxu eeguun nurra jira. Kanaa fi firiijii keessa akkas qadaadeetanii nan bushaa jechuudha boora olaagarra. Tole egaa kaleessa galgala turee na biraati. Amma ganamadha. Amma toshuuf hin jedhaa. Kunooti erga alaa firiijii keessa erga bulee booddee akkas xuuxee baaseera. Isa booddee maalan godhaa? Isa walnuts isa lawuzaa isa sila argitanii walnuts isa akkas godhee nan murmura. Egaa waluma galatti erga akkas hin murmuree booddee kubbaayyaa tokko ta'a. Isa booddee zayitii kokkonaatii fallaana shorbaa sadiittan godhe isa irratti sukkaara biraawun shugar isa sukkaara daalacha sana isa fallaana shorbaa tokko duwwaamattan godhe isin akka mi'aawu hin feetu taanaan itti dabalachuu hin dandeessu sukkaara. Isa booddee lawuzaa sasaila murmuree isa walnuts sana ittan dabala xinnoo ishee nanoo isa. Isa booddee maal ittan dabalaa seetanii fallaana shaayee qarafaa daakuu qarafaa ittan naqaa. Akkasumas immoo fallaana one fourth afaan amaariffaatiin gawuz jedhama. Afaan oromootiin maal akka jedhamu beeku. Afaan ingiliziitiin nutmeg jedhama. Isa ittan dabalee daakuusaa nuun egaa biyyattii makallashaa keessa daakumaanni makallashaa isa hawaaja isa ittoo keessatti naqnu isatti fayyadamna. Kunooti ammatti naqaan jira. Isa ittan godhe. Naa xinnoo ishee ho'iseetanii nan baasaanii isa booddee egaa daabboo isa silatti qopheessee irratti nan firfirsa. Kunooti akka argitanitti daabboo irratti nan firfirsa. Isa booddee egaa oovanii koo faranaayitiidhaan 375 godhee ho'iseera. Ilaalaa deeqaa 35 nan bisheessa. Kunooti amma kan argitanii bisheessee baaseetanii egaa amma xarabbiisaa irratti wal agarra jechuudha. Kunooti akka argitanitti xarabbiisaa irratti wal argineerraa firoota wajjin dhiyeesseera. Akka argitanitti isa booddee meeppil siraappittan naqaa. Kunooti meeppil siraappittan naqeen jira. Meeppil siraappii hin feetani taanaan dammas naqachuu hin dandeessu. Egaa immoo qammas immoo sinittan hima. Waaw baay'ee mi'aawu egaa hin jaallatte dheedhinan abdadha.
jallattani mo nama garabraafin fayyadani sheri godha likei godha subscribe godha video tanitti mo ammo lagarut ulfadda sinin jada bye.